Ashamaa harka fuunee, kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota YouTubeii Adam and Saamrii, bakkuma jirtanitti salaamtaan teenna ta'unnee irraa maddite isin haadha qabdu isiniin jecha. Guyyaa har'aa keessummaa kabajaa, nama namoonni hedduu baay'ee miidiyaa irratti hin beekani, qaaman garuu namoonni hedduu biyyoota gara garaa irratti hin beekani, nama qoosaan beekamu, nama namaan walii galuun beekamudha. Hundaafuu innummaan uf isin haa barsiisu, eenyu akka ta'ee fi maqaa isaatii fi biyya dhaloota isaa nu barsiisne. Maqaan kiyya Aabbee Sheexaa Erga Addeellee naan jedhanii. Addeelleen magaalaa guddoo ani itti dhaladhe. Rakis jettee naa fitta koronaa rakisi. Koronaa erga taate illee bara waan ittiin hidhatan saniin qaba. Deebi'ee gaanii. Kanaafuu amma ulfaadhu, galatoomi Adam, atillee asirratti na affeeruu keetiif waan beekurraallee waan takka takka. Yeroo hedduu qoosaadhaan beekamta. Waa walitti waan taatee dur kana himuudhaan namoota hedduu walitti qabdee kolfisiifta. Amma akka walitti hin qabamne sababa dhibee kanaatiin namaan gargar. Atillee meetira 2 narraa fagaadhu. Yookaan namni si marsee taa'a. Samoona kana namni si marsee taa'aa jiru, mee warroota si dhabe Tibbana kanaaf wanni nu maal jettaa? marsineef haala jiree jiruu kanaatiif wanti marfamuu dhabneef saniif haa ta'u. Itti aansuudhaan qoosaa duraanii keessaa qoosaa takkaaf lamaan illee amma YouTubeii keetirratti siif haa himu. Namitti jira dur Sanyoo jedhan yookiin akka amma Jaalallee jedhan kana. Sanyoon kun qoy, sanyoo osoo jaarsa jaartii qabdu tabiraa jedhamu. Ee, tabiraa qabatu maal jedhama, namichi namitti maqaan Duraan itti zayitiin hin jirre kana zayitiin. Dur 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 gizee qibaatii ambarchi, gizee qibaatii ambarchiqaa jedhan sun. Amma zayitiin mataa gadi namatti dhaqamaa hin jiru se'a. Ee, amma akkasii namitti maqaan Tolte. Tolte. Ee, namitti maqaan Tolteedha. Toltee sanatu jaalallee ofii kana yaammatee dhaqe mana isii. Dhaqee yoo jedhu marqa marqitee, dhadhaa dur kana ka urgaa'u kana baysitee, isiin dhadhaa eega baysite hin qadaaddanne, tiisisni keessa keessa bu'e dhadhaa isii keessa. Sanyoo kanaa marqa marqite isiin. Bakka namicha jaalallee isii kana marqa marqitee qopheessitee dhiyana isaaf dhiyeessuu heddii tiisisni harkaa keessa Dhadhaa keessa. bu'eetiniin akkasumatti hin laalle, lafti dukkana, itti naqxee itti kennitee wajjin dhiyaatu yoo bada "Toltee" jedheen. "Toltee jedhanii sitti baasan maqaa eebbaa, Toltee maal taate baktii sheebbaa, ciqiretti haa muranii harka kee, tisiisa keessaa dannasaa marqa kee" jedheen. Isilleen "Dhageetta abboo" jetteen. "Jaarsa guddaa hagatti hagatti saalfatanii ala malee manatti hin baatu, aduun karaa dhabdee gandarra deemta, atuu nyaattee hin deemtu" jetteen. Kun illee galgala "Jaarsi kiyya har'a, jaarsi kiyya gabayaa siree ba'e, galgala kottu" jetteen. Jaarsi gabayaa siree ba'ee galgala dhufe kun jaarsi hin bulle, hin gale galgala. Akkasitti jaarsi gallaaniin "Daa'ima badii hin qabne kun tuuttee" jettee. Abbee sirii yoo ba'ee, laal, jaarsi galee mana rafaa jira beeka. Daa'ima kana kun tuuttetti abbee sirii yoo ba'ee hin bulle, hin turre, oola galaan galeeyo, siree lumaraan fuutu, gali kaa galii nutti haa buutu jettee. Eenyu jedhaa jirti? Ala jiru jetti, kaa sirbaa daa'ima kanatti sirbaatiniin sanitti himti. Kaantu dhufe jechuudha laam kabarate kun. Ee, kabarate dhufee karra qaaqaa goonanii jettee daa'ima kun tuutte. Abbee sirii yoo ba'ee hin bulle, hin turre, oola galaan galee, siree numaraan fuutu, gali kaa galii natti haa buutu jettee. Achumaan taree ture. Achumaan taree. Isa lammataa akka qoosaa osoo hin ta'in kun illee funny wayiiti. Namichi maqaan isaa waamamuu dhabullee amma nama lubbuudhaan hin jirre, Rabbi araaramuu fi obboleeyyan lamaantu jira, tokko Musliima, tokko Kiristaana. Warri manni kun Kiristaanni illee foon Kiristaanaa qala, ka Musliima illee foon Musliimaa qala. Foon ka Kiristaana irraa bitee gala, inni Musliima haadhatti bitee galee, "Bada ebaluu kiyyoo" jettee, maqaa waa waamuu barbaadini. "Foon kun ajaa'ibaatiin bareeda, eenyurraa?" jettee. Haadha jira. Haadha jira. Kabbada irraa bite, Nagaash irraa bite jedhee. "Ka Kiristaanaa moo?" jettee. "Ahmad illee kama isati, Nagaash illee kama isati, calli nyaadhu badaa" jedhe. Ayyee, ammoo qo'ati ati biyya teessi biyyi bakki dhalootaa kun dhaloonni kanaa? Addeellee. Addeellee. Addeellee, magaalaa Addeellee, magaalaa gudditti Addeellee jedhamti. Magaalaan guddaadha mi? Ajaa'ibatti guddaa, qabalee 23. Qabalee 23. Qabalee 23 ka gammoojjiitti lakkoofne. Waan jedhamu wayiitu jira yeroo nama biyya kana yoo kaasan amma adeemeen akkanaa maaliin akkanaa maaliin akkanaa waan jedhamu wayiitu Ee dur jedhanii rabbi haaraan suudii tokko jedhaa duraan suudii Ahmad jedhanii suudii haadha shuru jedhanii. Baay'ee wayii amma haalli amma akkanatti sirraayin kana jechuun wanta akka jedhanii baay'ee. Gizee duraan isin rooba irraa adaamaa deemuudhaaf sa'a 9 deemtan san. Miila. Maal miila makiina mal. Maa karaan jiru? Karama jiru santu karaa nagaa fi mika. Aboo namni ani biyya asfaaltiitti na beeka amma as godhe wallaa. Laa laa ummaa waa bakka irraa dhuftan nu wal beekna nama biraatitti himaa malee. Nu wal beekna maraafuu san seerurraa kaasee micaan hanga adaamatitti jedhee jaballi jabalaa murtee seeruun seera duriin bultee baleen dhagaa ijaarte akka itti bultu wallaalte addeelleen siraa mara caalte khutbii ufii wallaalte habe gaafa jimaata ufii likkii hin qabdu ufii hiikkii hin qabdu jedhan namni tokkichi abbaa feete yoo tumte namni addaan si qabu hin jiru seerri hin Seerri jiru. hin jiru. Roobee Jaballi jabalaa murtee seeruun seera duriin bultee baleen dhagaa ijaarte akka itti bultu wallaalte addeelleen silaa mara caalte khutbii ufii wallaalte habe gaafa jimaata ufii likkii hin qabdu ufii hiikkii hin qabdu warri roobee duraan hin goobe amma hin goobe jedhe baankii irraa mana liqe baankii irraa maallaqa liqeeffateetiin idaa kafaluu jedhe xiichoo xaaliyaanii shuumamte amma hin shaaramtee jedhe Duraan awraajjaadha. Xiichoo roxaaleen shuumte amma hin shaaramte. Hurutaa asiin qalata dubbiin rabbii ganaa dhalata. Hurutaa sangaa dutaa eeggadhaa zabanii nama buta. Asallaa jalaan sagure rabbi balaa nurraa gurgure. Asallaa seene callaan Addisaaban dorrobde naaziriitiin fuulatte maal dhalibbii jedhe. Gaafa san gaafa inni qalbii kana qallatu caffee Oromiyaa dhalte hin ta'u jedhe mucaan beekta. Waan akka kanaati. Duraan jedhame jechuun ammoo Durii malee waan ammaa ajaa'ibaati. jechi waan ammaati miti. Waan akka kanaati. Akka kana akka sanii bakka sanii soonti sanii takka sanii. Ee ka biraa maal barbaadda? Silaa yeroo qabaannee ka kana caalaa waa hedduu uummata kiyya uummata hordoftoota yuutuubii kiyyaa na Amma bashannansiisaa beekta jira. taphni hedduutu jira. Yoo maqaa namaa kana kaasan nama natti namatti mufataafi malee namichoon halkan mirqaanee qama'eetiin hin deemaa jira. Roondiin eenyu dhaabu jedhe. Maqaa namaa yaamutu namatti ulfaata malee waa mudannoo nama mudate osoo kaasne jedhu namichoo mirqaanii ajaa'ibatti isaa deemaa jiru roondiin dhaabu eenyuti jette ana abbaa hulleeti jedhee. Jarri abbaa hullee kanaan hin beeku maqama isaatiin beeku. Eenyu isin hin beekne abbaa hulleetii baatirii kadhakaan haarawaa kana ofirraa qaba harkaa qaba. Inni Fuulatti of garagalchee amma hona beekte jedhee. Ofirratti ibsee. Ofirratti ibsee amma hoo na beeyte jechuudha. Ajab! Baasha maalak fi. Geeffamne. Kabiraa kabiraa eessaa isii fidaree? Kana caala eessaa isii fida? Mee ati mudannoo si mudate mee waan si mudate tokko waan kan namaa qofa haasoftu mee waan si mudate irraa atis xiqqoo jedhe. Kana mudate maaltu? Haa tarii biyya ambaa wayita deddeemtu dhuftu maal si deddeemtu qajeelchuma si godhe. Lakki an biyya ani deeme takka hin jiru Somaali illee ima dhaqee Awwal barraa Yaman deeme. illee ima dhaqee Suud illee ima dhaqee Suudaan illee keessumas ture amma as Kaayiroo Iskandariyaa kana jira. Kaayiroo Iskandariyaa jee. Kaayiroo Iskandariyaa kana jira. Mee maal si mudate si amma yeroo deddeemtu kanatti tarii sababa lugaa biyya ambaa beekuu dhabuu keessaa ta'uu sababa mudannoo hedduu jira. Laa ana wanni na mudate hin jiru mucaan saahiba kiyyaa tokko kibriita biti jennee ergine Maqaa wallaalee afaan Arabaatiin ibiddi azaawa ka jedhu sana irra ga'ee jiib waayid azaab jedhe. Jiib waayid azaab jedhe. Kibriita bitatu barbaade jiib waayid azaab jedhee. Irraa faamanii eegan jedhe. Faamanii ibiddumaan azaabni kun jedhanii kibriita kennanii haasa'anii waayid. Waan akka kanaati hundaafuu abbee kenna ulfaadhu galatoomi yeroo biraa bal'inaan walitti deebina. Ani maqaan kiyya Aabbee Jedhaa harka Addeellee jedhama. Abbee Yoo mana Addeellee. barbaadan yoo mana barbaadan kireeffatu na gaafadhaa yoo meeshaa moofaa haarawas bitatu gurguratu illee barbaadan naa naa bilbiladhaa. Samsaari dallaala. Hundaafuu Aabbeen haa galatoomu yeroo biraa bal'inaan walitti deebina. Bal'inaan waa hedduu akka haasoftu abdii guddaa qaba. Ee waan akka amma isin waraabdanii kana irratti kana dura haasawee qophii waan itti hin qabneef haarawa waan ta'eef na harkaa babbade malee Viidiyoo kana yeroo yeroo biraatitti qaaman akkanumatti haasofta malee hin qaanfadhe yeroo kaameeraa kanatti wanni jette homa korona natti naqaa jirtan natti fakkaata. Hundaafuu akkasi fakkaattu kaa garuu yoo haasoftu. Maalti beekaree ani waan mee hin laalla akka itti Yeroo biraa deebi'aa. bal'inaan bal'inaan mee bal'inaan haasofna. Bara afaan gogaa nu haasofsiiftanii warri waa yuutuubii kana wanni jedhu waa namaa bitee waa nama obaasaa nama Amma waraaba. kaameeraa duuba wayyu kaameeraa fuulduratti maal godhaa? Laa laalatiniin ijoolleen tun siin maal biyya ala jirti jedhanii afaan gogaa gigimni jedhanii Amma gadi baasetti kun wanta Intaloo shaayii dhaabi mee. Kun akkaan kun ajajamu. Manni kunillee mana faatiiti. Mana faatii faashina adda addaa kan itti hodhatan, uffata dubartii ta'e, uffata dhiiraa. As goraa shaara jumhuriyaa awwal irratti, shaara maal jedhama shaaraan kun si? شارع الجمهورية. Shaara jumhuriyaa awwal irratti argama. Faatii jechuun immoo faatiin kana kootseen abbaan manichallee kana mana kanallee asuma mabruuki jenne eebbifne, kottaa uffata keessan hodhadhaa isiniin jenna asumatti. Designer barbaadanii. Waan feetan, uffata aadaa feetanii, uffata feetanii ta'anii isin hodhisiifna isin jenna. Kuni manni uffataa mana uffata faati ta'e, uffata faatee shaara jumhuriyaa irratti argama. Faati jechuun isa kana, makiinota gurguddaa, makiinota sadi qaba. Designera feetanii, kan dubartiis ta'e kan dhiiraa isinii hodhina, isinii qopheessinaa jenne. Designii barbaadanii, designii suuraa kaafattanii fiddanii agarsiiftanii, akka barbaadanitti uffata akka isin feetanitti isin hodhamuu ni danda'ama. Kanaaf bakkeen itti argamu ta'e shaara. Shaara dhahine jirra. شارع الجمهورية، شارع محمد عبده. Shaara jumhuriyaa, shaara Muhammad Abdoo irratti argama. Mana nyaataa Tokkummaa fi mana nyaataa Odaa fuula isaatitti garagaleetti ni argama. Cinaa isaatti manni Kaliifaa, manni rifeensaa afoo isaa jira. Kanaafuu Biyyaan baatis export isinii godhuu hin dandeenya namoota Dubaay magaalaa. irraa kaaftanii bakka Ulfaadhaa, biraatti. galatoomaa, yeroo biraa bal'inaan walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Warahmatullaahi wa